Maal taate sahab? Way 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 way. Dhufte Abdii. Kaamera jirtan dhabu. Abdii gataa maal taate sahab? Way. Dhageettu waan Seerri jiru waa. Sabboontu dhiifama. Dhiifama sabboontu wallah. Sabboontu dhiifama. Maal? Kan itti balleesse sabboontu. Kana waame sabboontu. Sabboontu malee kuwwan hayawaana jechuudha kan dhaabatan. Dhageeffadhaa dhageeffadhaa isin. Yaaddo dhage isin hundi keessanuu dhageeffadhaa. Abdiin dirqamni inni qabu sabboontu qofa dhiifama gaafachuu. Kana. Sabboontuun isin hunda dhiifama isin haa gaafattu. Leesh isin isin asitti isin yaam. Sabboontuun isin quban qabu An abdiin. sabboontu dhiifama gaafachuu qila dhage. Sabboontu isin dhiifama Kaamila gaafachuu dhageeffadhu. gabaabaa dubbii. Kaamila dhageeffadhu. Nama as jiru kana tokkocha isaa namni an waame hin jiru. Eeyo. Hin beekullee nan beekan. Eeyo. Maal barbaadu? Maal barbaadu? Keessa gad harkifta. Maal barbaadu? Maal fedha isaa? Nu rabbashee dhugee Waliin nu hafuuf illee. Hay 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 hay. Maal fedha waan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii ani amma dhufee akkuma agartan amma manarraa dhufe jechuu osoo hin taane asumaan jira bas ammaan tanan agartan isiniitu nan argin malee jechuudha. Kanaaf sabboontuun akkuma agartan har'a aartee uummanni illee aaranii hedduu namni hedduun wal lolu jira. Amma immootu yaaddoo sabaa abdii nuuf fiduudhaaf deeme jechuudha. Sagantaan keenya karraa ganaadha eegalamu jira waan finne seetanii nu biraan deebinaa asumatti nu eegaa isiniin jira abdiin of seenu jira hulaa dadda'u jira laalarraayi abdii eegu jira sabboontu kam tasgabboofte Amma an tasgabba'e maali gortee eenyu si aarse silaatam hajji si aarse moo haadha silkee bari moo abdii moo eenyu si aarse حفرو حفرو مخان ناس نمون ناس حفرو مخان ما في انت يا حفلة قولوا يعني وانت كنا وان بين نوان بيتو انيتي اول مرة حفلة ما اقول فخي سنو حفلة قولين نم ايامي سنو مشكلة واهم دلتي خان ارقي خون خان وجي لول يخون في خان وجي واللول اوف تنتكي الرا ربو ما خير طمر yeroo jalqabaati taflaa goote kan ايه رقباتي ما في حفلة وشوفي miskiina daa'ima anis tuffatamee daawwattoota sabboontu irra loluu qabdana sabboontu akkanatti nu duraa daddarbu jiranii kanaafuu ni guddadha jeen isiniif hin godha kanaafuu anis maan koolchisu fi akka haara firraa balleessituu fi namni si tuffatus hin jiru haflaa goote jirta maashaallah tabaarakallaa ijoolleen akka teetii haflaa nama goote awwal mirraa yeroo jalqabaatiif arguu kiyya saniif aqliin nama guddoo tanan namni qaamaan guddoo ta'uu fi umriin nama guddoo ta'uu hin barbaachisu osoo yaada keenya adda nu muranii jirri yaaddoo sabaa dhufe. Seenaa seenaa kotta. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. warahmatullahi wabarakaatu. Kam jirti? Nagaa fayya. Seenaa seenaa. Abdiin dhufee jira akkuma agartan daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii. Akkam? Nagaa. مع الخير Maal? Maal si dubbiste? Maal isaa? كيف مال ساعة Maal? ساعة ساعة ما Kam كم jirti? Alhamdulillah. Eessa jirta? Taa gammana waliin fitte? Maaliif? ساعة ساعة ما كم Maal? ساعة ساعة ما كان سنجري بر كيف مالي Maa dhaabbattanii itti nu gaafattu maaliif dhaabbachuu jira? Lama. Si eeguuf dhaabbachuu jira namni hifatee dhaabbatee dhaabbatee Saamee- taa'e. Maaliif? كيف ما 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 لا، لا. قافلة Meeqa ما yaamamtee saa meeqa dhufte qofa adda baase? Meeqa yaamamtee meeqa dhufte? إيه Laa isiin guyyaa kootu sa'a saddeetitti mana طيب Saddeeti kootu halkan walakkaa kootu jechuudha. sa'a saddeeti kootu naan jette. Ee? Tolee jedheen. Achirraa immoo hojii ho'ii qaba hojii san seenee. Ammoo lafti sa'aatii halkan Hin keessaa. dhufuu dhiifama narraa ta'an jettu irra dawwalte. No an waan maaltu jiran beeku qaba. Nam maal? طيب سيام نمي سيام Waan namni نمي lubbuu jiraate waan namni jiraate waan siyaan. Isiin akkanumatti abdii kan akkanas si barbaada mana haadha sabkee baritti kootuu naan jette. Waan rakkate maal haadha maal haadha sirkeerii maal goote? ايه وات هاي يوج Waatu jira naan jettee. انجن قال طيب خلاص، إيه، ساعتين طيب هاي Saddeeti siyaamanii halkan sa'a saddeet dhufte haatti. Amma sa'a saddeeti sa'a lama bara. Yoo rakkatte Lama siyaamte hoo manni kun qasiiti? Qasiiti manni kun? Mana namaatti maal goota sabboontu raga sa'a tana ati ka teettee asitti si'aa sila maal jechuu dhufte as bulti as bulti manni qasiiti kun. Maali islaamaan? Saddeeti siyaamtee osoo kudhanii dhuftamaa qola. Laa, Sa'a sadii walakkaa No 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 na rifachiistanii maali? Na rifachiiste sirif ati No jechuun ani atummaa akkanumaan akkuma dura fakkeenyaaf yoo mana isaanii kana buusu kootu sa'a kana yoo isin naan jette turee dhaqa sa'a afur shanitti. akkami qaxaroo ati namni qaxaroo namni Sa'aatii beellama dhaqa sa'aatii wayi sa'aatii. namni beellama hin kabajne nama munaafiqa irraa jechuudha geessinu. Anamma dhiifama. منافقة شو أبت Nan arrabsina akka uummata keessatti illee. Qofa si arrabsina re. Laa nan arrabsina. Arrabsina uummata keessatti. Abdi, dhugaa dubbachuudhaaf mucattiin tun osoo asitti isin waame osoo si eegduu yeroo meeqa namni asitti wal mataa wal basheessee oole. Maali? Hin deemna Nama nama kaan- deemina abdii Ara jedhanii. nama gargar guuraa oole guyyaa guutuu. Maali? Asii kaan ala gabbaafna, kaan ol deebisna, kaan gabbaafna. Jechuun ati Maal? sa'aatii 8tti bakka sanitti naa argamis hin jette. Waan hin beekne. Amma kun tuffiidha malee Laa, tuffiidha. sa'aatii 2 hojii kee xumurattee Dhiifama. Namna kee dhiqattee Dhiifama. sa'aatii kana dhufuun tuffiidha kun. Anu jirraa Isii qofa tuffachuu miti nullee tuffatte nu hundaa. Jirraa dhufaa irraa dhugu harka kiyya laaluu dandeessan dhugu. As laala harka Godha. kaameeramaan Waan agarsiisa. takka hin harkisaa maashaallah tabaarakallah sirra mataa jedhee. Meekaappii godhatee dhufee. Booditiin bilikii tolfatee dhufeeti. Laa maali maal garuu maal naqa maal la dhuguma maal. Jechuun ati isa amma dhaggeeffadha Hunda moonni goonus baasnaa hin jiru. Atillee dhiifama godhiif kalaas. Maal yoo molloltee yoo molollee. Wanti wal loltamu. Waan dhiifama maaliif godheetta? Maaliif jedheetta? Dhufee dhiisaa kalama. San booda xuma dhufe. Hojiirra ture jedheemi. Ni sobaa. Biyya kana yoo hojjetan malee jiraachuu hin danda'amu. Soba hojiin isaa qaata irraa ba'e. Beellama kabajuu waan Kalaas jira. himi. Qaata isaatii irraa ba'e hojii. Himi bakka irraa dhuftee. Hasila sabboon tura artooti arta barbaadu jechuu jirti. Otuu Bakka sabboontu biraatti dhufe barni hin beekamma. otuu Hojii sabboontu miti. asitti eegu jirtu magartuu bira taa'ee inni mana. Sin beekan isaa dhufte. Abdi. Yaa sabboontu waa'ee baana. Akkasii- Mana haraqee dhuganii dhufaa jira. Dhaggeeffadhu. Sambaan Mana haraqee dhuganii. Waa sitti artee sitti maal. Maal? Osoo sabboontuun asitti sa'aatii 8tti si eegaa jirtu ati magartuu wajjin gara kaafteeriyaa fara deemu jirta. Wallaahi hin San kijiba. dhageera. Wallaahi billaahi hin kijiba. Xalaa dhufee himeef. Wallaahi hin kijiba. Sirriidha akkasii miti? Wallaahi hin Sirriidha. kijiba. Wallaahi hin kijiba. Kanaaf akkasi boottaati. Yaa No, no, as kenna, as kenna. Eh? Hoome. Itti himi. Yaa kee atamma. Atillee- La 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 dhageeffadhu isaan shawwate malee ana shawwa na subuun na Akkana dhufsi namni wal beeku barri jira. Dhageeffadhu gaa mana takka galla. Eh? Iddoo takka bulla. Galatoomii hajji. Kanaafuu bakka guyyaa si arge itti si arge dhuguma dubbadhu. Yaa sabboontu. Dhugama laa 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 dhageeffadhu. An dura wani yaani si dura iddoo kan dhufe yeroo san wanni dubbachuu dhabeef akka yaani yookaa jedheetu jedhise amma ammoo osuma an as jiru narra kijibuu hin dandeessuuti dhugaa jiru dubbadhu. Mucayyoo miskiin asitti ganama sa'a meeqarraa haga halkan sa'a meeqaa mana namaatti si eegaa turte atamma isii sobuuf moo dhugaa jiru bakka dhugaa dubbatanii bakka namni dhiite buluu wayyaa jira. Kanaafuu dhuguma jiru himiiti akkasitti nu jalaa baata malee bahuu hin dandeessu afaan Oromooti. An haflaa kan barbaadu kaas dhaabaa deema. Karaa sabboontu. Asken asken bahe. Laa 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 dhageeffadhu amma ammaa dubbiin na tuttee jirti. Eh? Amma dubbii hajjii dhagaa taate. Maaf hin dhageen saayiba keetimi? Saayiba kiyya? Aywa. Ah namticha mujrimtichaatu saayiba kiyya. Yoo Wallaahi meeqa- wallaahi dhageeffadhu kwa. Hajji mujrimummaa Sabboontu qaba malee sabboontu no koko qayi isin dhiifama waan beektan. Hajji soba qaba. Eega uummata irratti dubbattan hin dubbadhaa innillee kun fuuldura kee jira. Ammaan siin jedhe waan hajjiin siin jedhe yoo dhadhaa inni si buuse dhadhaa mitii bishaani jedhiin siin hin jenne. Wama hajjiin jedhe namanin siin jedhe moo hin jenne de. Waan Hajjiin yaa akii anaaf si gargara wanni baasuu barbaaduuf ammallee ani ana mala isaa beeka dhugaa sitti hima. Kan eessa argite? Yookaan ofii si barbaade Eessa argite? yookaan nama biraatiif si Eessa barbaade. argite? Bakka hojiitti. Abbara moo hajjin jedhe dubbiitu jedhe. An turiitii turan turu. Laan turtu. Hojii Ati isaa maaluma ta'e si isaa naqee fiddaa. yoo qoy qoy. Anmo. Waa- La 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 warri na naqe. Moo ergama magaalaa- La la dhageeffadhu warri na naqe. Mucayyoon tun kana dura yoo mana isaanii turaa dhaqxe mana isaaniiti yoo feete halkan waarii dhaquu dandeessa. Dhaga'i, dhaga'i. Manni kun mana Hajji, namaati dhageeffadhu hin dhaga'u dhageeffadhu. Ija walitti baasuu- Hin dhageeffadhu. ija walitti baasuu Manni kun barbaadu. mana namaatiiti. Hajji ija baasuu hin dandeessu. Guyyaa sa'a 8 si'amte halkan sa'a 5 dhufuuni. Eh. Sa'aatii kana. Sirrii. Manni kun mana namaa akka ta'e Aywa. yaani nu hunduu hin beeknaa mire. Eh. Kanaafuu gaafadha. Maal? Sabboontu. Dhaggeeffadhu. Hajji Mucaa magartuu irraa waa nyaatee dhufee anaaf si wal oofuuf deema mucaan kun. Amma dubbii- Jechi isaallee immoo dhugaa fakkaata sitti mee jira namicha kijibaa hattuu zaalimticha kana Lachi jecha. Hai, ati nama narrabsin kan dhiis kalaas dubbii. Nama narrabsin. Amma isin hundi dhageeffadha. Abdiin bakki itti dogongora guddaa qabu. Mucaa biraa dhufuu miti. Hojiirraa dhufuu miti. Beellama kabajuu dhabuu irratti rakkoo guddaa qaba. Ishee dhiifama jedhee bar sabboontu dhiifama. Maaf dhiifama guyyaa dhiifama ta'a. Isin maal Mucaan bu'aa oolte bar guyyaa guutuu. Kalaas dhiifama iyyee. Dhiifama kee irraa fudhadhu Kan dhiifama jedhu isaa. abdii. Amma Jilbadhu. Sabboontuuf jecha. Eh. eh No, no, dhiifama dhiifama yoo nu godhe dhiifama yoo godhe sabboontu qofa osoo hin taane anaallee dhugaa kennuu qaba maaliif inni arrabse uummata keessa na salphise. Ah. Ijatti baaftee illee, ijatti baaftee. Dhageeffadhaa kaa osoo inni dhageeffadhaa asiinii miti asii osoo na gorrani hajjii dhugaa kennuu miti hajjii dhugaa kennuu maa warii karaa deemu wayitii dhugaa kennuu jara. Karaa sabboontu maaf hin jedhe. Maaliif maaliif fakkeenyaaf hajjiin maasii godhe? Hajjiin karama anaa fi sabboontuu tana wali oof yaa akii saahiba barra jaarsa eenyu beete jaarsa magartuuti. Ta inni kijibeeti ta inni kijibeeti abdii maalii jedhu san dhugaa seetan yaa akii namni caaltuu fuudhee ka'ee caaltuu irratti namitti mujjirtutti san fuudhee mujjirtutti tanarratti illee ammoo kunooti isarra hima magartuullee fuudhee of jalaa qaba. Wanni ni Wanna saniif amma anaaf isii wali oofuuf deema namtichi kun. Ila dhageeffadha. Ati silaa dhugumaa dubbii kun. Abaarsa isa deemtanii bakka ergee dhagaa yoo dhabdoo jenna abbaa deemaa jettedha. Amma Asirratti deebitachuu laa dandeenya. dhageeffadhu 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 nama sii maami. Amma inni wanni gara kee deemaa jiruu fi mucayyoo mana ari'ate ati hin beektan namni guutuun ni beektani. Yoo xiqqaate baatii waggaaf deema kun mana ari'atte akkasii mana keessa burraaqaarti beekta. Amma isii sodaateeti isiin jecha jechu yoo jedhe nama itti ajjeeftii miira gandara ariite. Amma asitti anaa miskiin argateeti akkasi dhagaan na darbataara malee. Yaa akii namni isii tana na gorsee ati yaaki sabboontu ati sammuun kan mana yaalaa si keessa namni ati tana na gorsee halkanii guyyaa olii gad oofaa jiru eenyuun namicha kana siin jedhee sitti ni naan. Achi. Yaa akii namicha kana. Haqi awwaa takka walitti hin jiru. Isiin amma kaamera dhageeffadhu. Anamma Ati nama Iddoo- waliin laa yeroo dhageeffadhu. amma keetii dhiifne hayyee ka keetii dhiifne silaati dubartiin naggaadee dubartii taate. La la. Hajji isan bultii samaa La, hiddi. baaba san keessa ba'am. Baaba naggaaddeef kana kana jedhu san dhiisaati. Har'a waan har'a irra jiru dubbadha. Namichi kun dhageeffadhu. No sanii miti. Namichi kun dhugaa dubbachuudhaaf har'a sa'aatii ammaa kana ol ka'een nu hunda dhiifama gaafate akkas gara yaani jiru dabara malee nallee arrabsaa mucoota nallee salphise nama guutuu akkana yaani abaaraa jechuudha. Magartuu amma inni jedhu tana osoo isii as dhufte abdii akka surreerra fincaanuun beekan. Yaani osoo mucoon as jiraatte bakka dhaabatee akka ofirra akkana fincaanu. Yaa akii dhageeffadhu. Isin dubartii eessa isinirra moota isa silaa ka jedhu mootummaa keessa dubartii. Kaamila dhageeffadhu. Si bira jiraami. Fincaanullee fincaanuu dhabaadhullee namni mudattii kanarra goosee mataa irratti kuwaasii na taphachiise. Zaalimticha. Masi waliin fuudhee na Dhageeffadhu. La la si fuudhee maal fuudhe? Situ fuudhe. Jaartiin ta'e La, situ fuudhe. Jaartiin ta'e akka Situ bulfaatu si fuudhe. beeka malee. Osoo ani hin fuudhin, Osoo osoo si jala ani- bulchaa'e. ila, waan ila baga afaanii baate. Isin harkoo baga dhageettan. Osoo ammatii tana fuudhi osoo ni kaa'anii hidhatin namaanillee jaartii abdii jedhaan. Anaanillee hadha kunoo jedhe. Obboleessa kiyya isitu na fuudhee? Akkasii miree. Si tana fuudhee. Situ na fuudhee? Waa hunda nu dubbisina. Karaa san magattaa amma nuti gidduu jiraa miti amma dhaabbadha suuta Hajjii fi abdii gargar qabuufi miti. Eeywa nuti amma sagantaa biraatti bas jirraa bara. Angowwaa miti dhageeffadhu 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 yaaddu angowwaa miti ka gowwaa hojii afaan banu. Namichi jazbaa akka ta'e ni beektaniiti. Kunoo kunoo isin. Taayati hajjii keenya gara tokko ta'a. Kalas taa amma isin barame waan biraatitti baaba biraa mootummaa biraa dhufe sisteerii bari. Abdiin ka'ee nuuf jilbibbatee dhiifama naaf godhaa. Sabboontuu anaaf. Bara abdiin isiin gaafadha dheebar sabboontuu dhiifaman gaafadhachuu jira bara. Sabboontuu qabatti nuus walumaan. Gattaa gattaa hin gaafadhu. Garas gaafadhu amma dubbii gabaabsina. Sabboontuu dhiifama. Dhiifam sabboontuu wallah. Sabboontuu dhiifama. Maal? Kan itti balleesse sabboontu. Kana waame sabboontu. Sabboontuu malee kuwwan hayamaan jechuudha kaasuu dhaabatan. Dhageeffadha dhageeffadha isin. Niin tumamee yoon. Anniin tumamee. Yaaddo dhage isin hundi keessanuu dhageeffadha. Abdiin dirqamni inni qabu sabboontuu qofa dhiifama gaafachuudha. Sabboontuun isin hunda dhiifama isin haa gaafattu. Leesh isin asitti isin yaame. Sabboontuun isin quban qabu An abdiin. sabboontuu dhiifama gaafachuu ila dhage Sabboontuun kaamila isin dhiifama kaamila gaafachuu gabaabaa dhageeffadhu. dubbii. Kaamila dhageeffadhu. Nama as jiru kana tokkocha isaa namni an waame hin jiru. Eeyo. Hin beekullee nan beekan. Eeyo. Dhugaa kabaja dhugaa sireerraa algaarraa walii ka'an malee kabaja. Dhugarraa waliin ka'an. Dhugarraa waliin ka'anii. Eeyo. Hajjii fi jinnii jedhan kana Eh. hin beeku ani waamanillee ammaan tana bahuu danda'a taa'uu danda'a. Tamam. An namni na waame isiidha bakka kanatti kootutte sa'aatii dabarsee jira isii dhiifama gaafadhe mataa dhungadhe. Ati dhugaa- Yoo dhugaa ka hunda jalatti akka hajjiin jedhu ka jilbeeffadhu taate namni hunduu haa yaa'u. Anaa hoo jedha. Laa ka hajji jalatti jilbeeffatu sabboontu. Wanni kun maal akka ta'e Dhage. Kalaas nuti sabboontuun nu waame. Sabboontutu dhiifama isin gaafata jilbeeffachuu kafa qabullee hajji jalatti sabboontuudha. Laannoo si jedhee dhufne inni sabboontu jedhee dhufe. Kabaja sabboontuutiif as jiran malee kabaja sabboontuutiif malee si jechaa La la kan jedhu nu arraboo asii yaamne. La akkamitti dubbii Kalas kalas. Nu arrabsanii mana hadhe. Kalas anaan badala isaa dhiifama si gaafata dhiifama. Ati maal nu gaafata? La dhiifama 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 anaan si gaafata. Maaliif dhiifamni ka maali haa ba'u? Abdi usa afaanii kaas usii afaan Oromoo siin galu usin dubbatinati. Sila yoo nuti tokko tasgabbeessine eenyuma usisiisnee nu jala. Asala gurbaan kun abbaa dubbiitti nurraa baasa. Sabboontu hajjitti hin ka'in hajjiin nama dhiisu yoo Usa usa. Laal kaamila. Hajji yoo tuqame malee nama tuqu jedhan dhaabbadha. Iccitii garagaraa irra qaba. Kaas hundaaf isin hundi keessan Mootummaa dhiifama. jireenya keessanii nun galchu nuti. Iccitii Maal jireenya kana keessanii nuti waa'ee jireenya keessaniitiif osoo hin taane nuti waan waamamneef dafnee waan ofirraa geggeessinee ofirraa galuudha gara mana keenya. Nuti jireenya qabnaa isinuma lamaatti. Ati suma dadhabnaa bakka hundatti. Kaamila anummaa maal balleessine? Maal balleesse yoo inni isa usisiisne situ asii dubbii kaasaa bara. La sanii miti bara anamma wanni dubbadhu waan safuu cabsu osoo hin taane mucaan tun kabajaadhaan isa kabajee hamte nullee asitti dhufne mana nama ani dhufne asitti Hayaata dubartiin jireenya dhageeffadhu keessanii eegaltanii? asitti dubartiin haayilaandiin nutumaa olte isii waata kana agarreeti asitti tumamaa sababa inni tufe sababa mucoo tanaa jechuudha. Anatu moo eenyutu tume? Nama biraatti nutumaa ooleedha. Ma eenyutu tume? Yaa entu taatu. Eenyu situmanillee wama hojii kan keeti. Situmanillee taanaan wama hojii kan Hojiin kee maali? Kalaas dhiisi. La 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 la, hojiin kee maali? Maan arrabsan qoy mee narratti. Magartuu gorseen. Kalaas achi dhis dhiifama kalaas achi dhis. La, dhiifama miti, inni afaan haa jedhu mee, inni barbaadu. Masi dadhabna sila. Maal ergama magartuu baadhatee na arrabsaa bara. Anaaf sabboontu gowwitti argatee walii oofuuf akkana ta'a kun. Jazbaan. Dabbantu gowwaadha. Sabboontuun gowwaa taatee naan himi, namni nama maaltu achi dhaga. Namni kamaraate malee nama kamtu achi dhaga. Habibi, dhageeffadhu, kabajaa yaamameeti, yeroo kabajee sa'aatii kiyya kabajee iddoo kanatti argameera. Harakaatan godhin. Harakaatan godhin sitti miidha. Nama Harakaatan godhin sitti miidha. Uummata kana argitee ijaan babaasin. Osoo anaafati kophaa jiran yaani akka hojjettee jiran yaani ija keessa. Maal taatu sahab? Way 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 way. Dhufti abdii. Kaamera jiftan dabal. Abdii gataa maal taatu? Way. Seerri jiru. Maal barbaadu? Maal barbaadu? Eessa deemanii? Namtichi maal achi maal fedha isaa? Nu rabbashtee dhugee nu rabbee. Waliin Hay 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 hay. Maal fedha?